Bilisummaa teessan qaata hawwina mataa nu dhukkubsite. Hin dhuftu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota ibsuutu bakka jirra jirtu bakka jiraattan ammallee hafte hunda keessanii keessa Rabbiin barakaa isiniif haa kaa'u. Warroonni amantaa biraallee ashamaa harka fuunii isiniin jira. Ani kana dhibe, Oromoon tuni maali siinii maal dubbatu dhufte naan jedha. Awwaluma dursanii an dhiigni kun natti danfee jira. Yaa Oromoo, odoo maqama Oromoo jedhan kana isinirraa jijjiiranii yaa saba wal qalu, yaa saba wal galu namaan jedhanii namatti tola wallaahi. Inni hoo maqaan kun isinirraa hin bareedu Oromoo teenya kana. Hundarraa jechuudha. Ani ka jedhu, Oromoon tuni yoomin akka walii yaaddu, walitti yaaduu malee, wal nyaatuu malee, wal fixuu malee, yoomin akka walii yaaddu ani hin beeku. Wanti dubbi hundi isheetu ta'in qabsoofna jettuun hundinuu eessan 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 maslahaa teenya keessa bayannaa bichaadha bas. Osoo har'a Oromoo yaaddee, ilma Oromoo jedhu tokko, ilma Oromoo ta'e tokko, ilma Oromoo ta'e tokko sila akka silaa qoreen waraannetti eegan malee nafsee ilma Oromoo tokkoo baasin bilisummaatiin jiru. Bilisummaa yaa jira kee, bilisummaa maaliiti? Mee taminni bilisummaan isin baantan tuni kamiin ajjeefte, kamiin bilisoomsita? Kami mee? Arra yoo Jawaar du'ee bakka jiru san keessa, Jawaar masaraa mootummaa keessa hin jiru. Maaltu du'a Jawaar? Maaltu masaraa mootummaa keessa galche? Maaltu Abiyyiin bira galche? Abiyyiin wal lolaa jirtaami? Aangoo Abiyyiin irraa buusu dadhabdee jennaan iniini hay sammuun tante dadhabbii Abiyyiin aangoo irraa buustu dadhabdee jennaan arra du'a Jawaar yaadatte. Maal, Jawaar masaraa mootummaa keessa jira? Mootummaa keessa hin jiru bara. Jawaar bakkee biraa jira. Ka masaraa mootummaa keessa jiru, ka biyya bulchu, siifii kacha keessa jiru, ka uummata illee fixaa jiru. Jawaar akka jiru handaara bira. Sii gadhiise keessaa bahee keessa gangalataa jirta mukkan biyya. Osoo siyaasaaf dubbachuu hin ta'initti ani, osoo Jawaar illee deeggaruu hin ta'initti, osoo Abiyyi illee deeggaruu hin ta'initti jechuudha. Annabsee ilma namaa tana maaliif du'a itti farada Oromoo? Oromoon jedhetu maaliif du'a itti faradde? Maal keessa argattan Haacaaluu Hundeessaa ka du'e keessa? Maal keessa argattan Ustaz Kamaal Eebboo? Maal keessa argattan Jaaba Abdi Jabbaarin keessa? Yani namoota hedduu wayi tokko lama ka wareegame jechuudha. Sababaa Oromoo tana. Dhiigni jaraa maal isinii godhe mee? Odoo waa isinii godhe, osoo bu'aa isinii fide, dhiiga jaraatu bu'aa isinii fida. Hayi. Qorga bara meeqatii warroota fannifamu, qorga bara meeqatii warroota qalamu, qorga bara meeqatii warroota ka sababaa Oromoo tanaati jedhee waa meeqa ta'u, ka sababaa jaraa dararamu, ka sababaa jaraa qeerroo meeqa qilee fi meeqatti gad darban. Asii waraanni mootummaa, asii waraanni kun, asiin kun qabi, haa atillee kana deeggarta jettanii uummata fixaa jirtan, uummata dhiiga lafatti fixaa jiran sun eessa tare? Osoo waa godhe silaa qaata jiran waa godhan. Maaliin irra Jawaariin masaraa mootummaa keessa hin jirre odoo yoo Jawaar du'e, yoo Jawaariin ajjeefne Oromoon bilisoomte. Ay bilisummaa, bilisummaa tami tuni? Bilisummaan teessan nama fixu. Yoo nama fixu taate baasaa, mootummaallee achi keessaa dhiisaa, wal fixa akka irraa wal jala jirtaniin dullaan. Kun ka dullaa qabu dullaan, kun ka billaa qabu billaan, kun ka qawwee qabu qawwee mataa keessa walaa ooftu, wal fixxanii sinu. Maaltu Jawaariin aangoo Abiyyi jalatti qabsiise? Sammuun teessan dadhabdee hojiin namni odoo ajjeechan hin ta'initti sammuu tanaanii qawaa murteessuun, sammuu tanaanii qawaa dalaguun. Yoo Jawaar dandeettii san sirra qabaate, dandeettii Jawaar fayyadamtee, yoo Jawaar du'e illee jechuudha, dandeettii Jawaar san fayyadamtee Abiyyiin achi keessaa baasuu hin dandeettu. Wanni an Jawaariin ajjechaa keetti yookiin dandeettii namicha kanarra qabaachuun mala, namicha akkana jedhe kanarra jechuudha. Mumkin paartii kamuu haa ta'u. Ani hin galchu an paartii Abiyyillee, ka Jawaarillee, ka maalillee, ka Jaalmarroollee maalillee tokkocha keessa of harka hin qabu. Akka nafsee ilma namaatitti dubbataa jira malee. Maali faayidammaa yoo Jawaar du'e akkamitti maali Jawaarituyyuu Abiyyiin eegaa jira wardiyaa isaa ta'e akka isin hin ajjeefne takkaa akka isin masaraa mootummaa keessaan baasne takkaa akka isin aangorraa gadi lakkisise. Moo beekumsa Jawaar fayyadamaa jira Abiyyi? Kanaafuu Abiyyi elaa Oromoo tanatti garaa jabaatee keessan gadi qabeetiniini keessan gadi qabee isin fixaa jira. Ilfinni hin ta'uuf wallah. Mee saba biraa argitanii saba du'aa baasee wal kennu. Wallaahi an Oromoo miti Itoophiyaa ta'uu kiyyaafuu itti gaddaaye. Itoophiyaa ta'uu kiyyaafuu. Saba Ifriqiyaa kana ta'ee dhalatuu kiyyaa na gaddisiisa. Dhugaa Rabbi. Maan saba akkanatti doo bari isin Itoophiyaa keessa bichatti odoo waliin salphisin hatta waliin xiqqeessin jechuudha. Handaaraa gandaatitti illee sababa isin saba keenya xiqqeessu. Sababa isin saba keenya xiqqeessu sabni biraatuyyuu ilmoon dhiigni ilma Oromoo tokkochi wal facciqe ma'anaa takka hin qabu. Kabajaa ka irra qabu ka horiiti dhiiga ilmaan Oromootirra. Sababa maaliitiin? Sababa keessanii. Sababa keessanii handaaraa gandaatitti illee kabajaa dhabne. Osoo isin gisee biyya keessa jirtaniyyuu du'aa dabarsitanii wal kennitan kaachii wal qaltan. Faayidaa irraa argattanii wal xiqqeessuun sabni keenya biyya keessatti wal xiqqeessu hatta handaaraa gandaatitti illee sabni keenya tokko saba Oromoo takkaayii Itoophiyaa ta'e tokko makiinallee yoo nyaate namnillee yoo ajjeese aadi. Innahu maaliif biyyattuu kana caalaa wal godhani? Seerri hin jiru, maaliin hin jiru, maaliin ta'u? Akkuma har'a nabsee Jawaarii du'aa labsan kana nabsee nama hundaatu du'aa labsan. Warri kun warri akkana amma har'a Jawaariin du'a isaa labsan kuni osoo aangoo qabate nabsee saba Oromoo ta'e cufaayyuu du'aa labsan. Dhugaa Rabbi xiitii turashan odoo bakkee argatte. Osoo aangoo xiqqoo takka argatte. Oromoon kamii kaati bilisoomsu yaaddu? Kamii kaati ajjeessu yaaddu? Kun ajjeesaan jirtu. Bar Jawaar ilma Oromooti. Akka beeknutti. Mi ilma Oromooti moo ilma Oromooti miti? Sababaa kana sababaa saba kanaati kan inni biddeen ofii dhiisee akka gaarii kan jiraatu dhiisee biyya sanatti galee sababaa ilmaan Oromoo tanaati. Sababaa maqaa Oromoo kanaati kan inni waggaa meeqa waggaa 2 mana hidhaatitti shame. Maali kana cufa Jawaar matuyyuu nama miidhe. Jawaar matuyyuu kan hunda masaraa mootummaa keessa qaamaan kara biraa jiraateetiin Abiyyiin aangoo irraa buusuu dhoogge. Yoo dandeettii qabaatte buusi mataa kan keetii aangoo irra. Yoo ofii kan keetii dandeettii qabaatte siistama kan kee fayyadami irraa buusi malee nafseen ilma namaa kamuu haa ta'u Jawaariin tahee nama birallee tahee ilma namaa fayyadamtee nama sana aangoo irraa buusuu hin dandeettu. Yoo beekumsa kan kee hin fayyadamin beekumsa kan kee fayyadamii aangoo irraa buusi malee nafsee Jawaar baastee wanni ati faayidaa takkallee buusu takkallee uumuu hin jirtu. Dadhabbi mateeti malee. Yoo bakkee Jawaar san bakka Jawaaraa yoo warra Jawaarin ajjeestan ka Jawaarin caalu dhalatuun ni mala. Silaa Oromoon guyyaarraa horti waan taateef iyyuu guyyaarraa dhalatti waan taateef iyyuu aadi. Hin dhumtan oda dhumtani qaata dhumtan lafarra qaata isin fixan. Isinuu qaata wal fixxan akka wal fixxan silaa qaata wal geessitan. Uummata gamaa gamanaan wal fixu. Uummata saba yani dhaloota qubee ka boru lafaa ol dhufuuf yaani. Aanguma teessanuu dadhabneef bilisummaa teessan qaata hawwina mataa nu dhukkubsite. Hin dhuftu.